Godhe tan ragaa fudhannu warra Wallooti. Akkuma nama reefu dubbadhetti egaa warri Walloo mootiin isaanii ka duraan Muhammad Ali ture suni kiristinnaa ka'ee Minilik maqaa Mikaa'el baase. Eega Mikaa'el bahe booda intala Minilik fuudhee ijoollee lama dhale. Ijoollee lamarraa takka gurbaan Iyyaasu. Minilik ijoolluma sanaa jalaa guuree mana isaatti guddisuu danda'e. Eega guddise booda Minilik dubra lama malee hin qabu, waan ilma hin qabneef yoggaa du'e akka Iyyaasuun kun siree horu, akka Iyyaasuun kun siree isaa dhaalu dhaame. Wanni dhaameef Iyyaasuun waan Oromoo taheefi amma Amaaraan walitti hidhee eeysuma godhuun kun biyya Oromoo tana Itoophiyaa tana jalatti akka bultu, akka mootummaan Amaaraa zalaalam jiraattu yaaduudhaa irraa kan ka'e tahuu isiidhaa kana beekkama. Haa ta'u malee yaadni kuni ni qancare. Yaadni kuni fiixan baane. Akka kaaniif san ni qaban. Maaliif? Iyyaasuun amata 900 fi amata 1913tti mootii tahee waggaa xiqqoo taa'u haala nugusoonni Amaaraa hojjatan hunda eega arkee sanirraa ka'ee biyya Harar kana ziyaaraa dhufe yookiin muuduu dhufe. Waggaa dhufu gaa Hayilasillaaseen duraa dhumatti shuumamee ture. Hayilasillaasee biyya Kafaatti ergee ummata biyyaa wajjin eega wal arkee yaada wal jijjiirate booda diinaan diinaa abbootii isaa amantii abbootii isaa ta'e Islaamaatti deebi'uu waan duraanuu yaada garaa keessaa qabuufu Harar dhufuudhatti imaanni isaa waan jabaateef ka'ee lallabuu danda'e. Ani Islaama, xintiin tiyya Islaama je'e lallabee akkasitti gaa Amaarri dutee kan kan ka dhumes dhumee kuun baqate. Hayilasillaasee fi gariin Addis Ababaa dhaqanii qeensii fi kiristiyaana Amaaraa hunda kaasanii kunoo nugusni nugusni nuti harkaa garagale Islaama tahe, halaakni gaaga'ama guddaatu nutti bu'aa, dafnee ummata Oroophaatti iyyannee fiigis kaanee lola haa kaafnu jedhanii akkasi gaa Amaarri duula kaasee Asaboot dhufee Odaa Jigaa qubate. Iyyaasuunis gara isaatiin ummata warra Hararii fi kan hundaanuu wal marihatee abbootii waraanaa ormi jajjabaan gaafa tuni Sheekh Umar Aliyyee Galamso irraa, Sheekh Muhammad Khaliifaan Baabbile irraa, Katabee Wadaay Qarsaadha Laga Gabaa irraa, Roobaa Yaabataa Yaabata irraa, Jaamii Galmoo Dadar irraa, kana kun abbootiin abbootii waraanaa tahuudhaan ibinis waraana isaa fudhatee biyya Mi'eessoo jedhan qubate. Achirratti Odaa Jigaatii bakka Mi'eessoo iddutti argamtu Currisotti wal dhabanii namni gariin waan Amaarri waraana Iyyaasuu keessa tureef jalaan waan gargaaraniif akka kunoo Qanyaammash Taklahawaariyaat kan jaan kun faan Iyyaasuu bira dhufee jalaan Amaaraaf yaada dhoysaadha waan dabarseef lola isaa sanirra Amaarri injifachuu danda'e. Sanirraa inni Harar dhufee Hararraan Jijjiga xiqqoo taa'ee Jijjigarraan Iisa keeysaan Adal dhaqee Adalittis Amaaraan wal dha'ee achii ka'ee ammaas gaa biyya abbaa isaa biyya Wallootti deebi'ee ama 10 Amaaraan lolee Minilikis waan jaartii intala Oromoo fuudheef jecha karaa dhalaa kanaan sobuu danda'e. Akkasi gaa eega ama 10 lole booda lola keessatti fardarraa kufee miilaaf waan capheef buujjamee achirraa Amaarri isa fuudhee Galamsoo fide. Galamsoo xiqqoo ni hidhanii, Galamsoo hin ja'a miti, Cirootti hidhan. Ciroorraa ammaas fuudhaniiti gaara mul'ata Gurootti hidhan. Haga Xaaliyaan hin dhufin Girootti hidhaa hidhaa mana hidhaa keessa ture. Waggaa Xaaliyaan dhufee isa kanallee hidhaa hidhaa baasuudhaaf ijibbaatatti jiru ijibbaatatti jiruu isaa waan hubataniif Amaarri summiidhaan ajjeesanii arra qabrii isaa bakka isiin taate namni beeku hin jiru. Kun gaa wani nu garsiisu akka Amaarri itti gaa Oromoo hunda kiristiyaana godhee Amaara jalatti bulchuudhaaf yaada duraan qabu san lafa kaayyate hojiirra oolchuuf ijibbaata godhe irraa takka tana. Ammoo gara kaaniin Oromoo Islaamaa Islaamummaa isaanii qarrinfoon qabatanii kan gargaarsa tokkolleen biyya alaa irraa hin dhufiniif ifitti hirkatanii afaan Oromootti walaloo waan heera Islaamaa kana ibsitu, waan amantii Islaamaa ibsu walaloo adda addaa baafatanii biyya keessa deemanii warri akka ulamaa'iin adda addaa deemanii waan barsiisaniif jecha Islaamummaan inumaatu mala maarri balleessaa miti babal'achaa babal'achaa biyya hunda wal ga'uu dandeesse. Sanarraa kan ka'e gaamma biyya amma gaamaarri gabroonfatu keessa Oromoon Islaamni dhibbatti harka 85 Oromoo Oromoo ta'an yogguu wal dura qabnee ilaalla dhibbarraa harka 85 dhaqan. Yogguu wahuma Islaama biyya Habasha jedhaniin Oromoo keessa jiru hunda walitti qabnee ilaalle Oromoon Islaamaa sanillee irra harka 70 akka tahan beekama. Saniif gaa Oromoon Islaamaa ar'allee kunoo lakkoofsi isaanii ida'amaa akka deemu ni dhageenya, namni hin beekne hin jiru. Ammallee wanni takka tan gartee beekamuun isiidhaa barbaachisaa tahe waa'ee Gadaadhaati. Gadaan kun akkuma duraan isin himnetti afaan Arabaatti dustuura jedhama. Afaan Amaaraatti higga mangisti jedhama. Gadaan kuni heera Oromoo keessatti bakka darajaa olaantuudha qaba jechuudha. Gadaan kun bakka shanit baha. Akkaataan amma akkaan hirmaata isaa kana karra harkanne manguddoo biyya Carcar irraa hin harkadhe. Amma kutaa Oromiyaa keessa bakka bakkatti haa tasimoon isiidha akkaataan itti hiran tokko haa ta'u malee maqatti wal dadhaba. Gadaan bakka shanitti hirama.